guyyaa keessaniitu gahee gammachuu birraan umriidhaan jireenyi keessan haa tolu jiraadha jiruu gaariidhaan jaalalaan wal jiraachisa fakkeenya namaa taha jiruun teessan haa bareeddu gaddisaadhaa fi maftuha jaalalaan wal jiraachisa fakkeenya namaa taha jiruun teessan haa bareeddu gaddisaadhaa fi maftuhaan guyyaa keessaniitu gahee gammachuu birraan umriidhaan jireenyi keessan haa tolu jiraadha jiruu gaariidhaan jaalalaan wal jiraachisa fakkeenya namaa taha jiruun teessan haa bareeddu gaddisaadhaa fi maftuhaan jaalalaan wal jiraachisa fakkeenya namaa taha jiruun teessan haa bareeddu gaddisaadhaa fi maftuhaan wal fuudhuudhaaf wal jaalatan fuudhaaf kaayyattan karooraan duroomuuf ulaagaa guutan as booda ta'uuf tujjaaraan jaalala halaal bareeddu jabeessaa ittiin buhaaraan ilmaaniif rizqii barakaan harkadha wajjin buhaaraan fuunii waan baay'ee sitiisaa fitina keessa bu'uuraan fuudhaadhaa burakkachaadhaan jiran dargaggoonni arraan fuudhaadhaa burakkachaadhaan jiran dargaggoonni arraan jaalala maleen jaaramtu bultimmi oytuun akkanaan hoggas tartiiba siif galtiin taaligaan alaa fi manaan barakallahu lakumaa jiraadha wal jabeeffadha watakkaafin hiraarina jaalala halal oofadha watakkaafin hiraarina jaalala halal oofadha guyyaa keessaniitu gahee gammachuu birraan umriidhaan jireenyi keessan haa tolu jiraadha jiruu gaariidhaan jaalalaan wal jiraachisa fakkeenya namaa taha jiruun teessan haa bareeddu gaddisaadhaa fi maftuhaan jaalalaan wal jiraachisa fakkeenya namaa taha jiruun teessan haa bareeddu gaddisaadhaa fi maftuhaan namni wanti wal jaallatuuf barbareedinaanii miti nama waasin jaalachiisu maallaqa qabaachuun qofti jaalala dhugaa maallaqaan bituunu yoom dandahamti namni wanti filatamuuf jiru fuuldura keessatti namarraa kan si booji'u haalaa fi akhlaaqa isaatiin keessisaa gaarii ta'uusaa hubannaan qalbiin jaalatti nama wajjin walii galuun yoom qabeenya si gaafatti namummaadhaan kabaajuu fi onnee qulqulluu dhafeeti namummaadhaan kabaajuu fi onnee qulqulluu dhafeeti jaalalaan maleen jaaramtu bultimmi oytuun akkanaan hoggas tartiiba siif galti taaligaan alaa fi manaan barakallahu lakumaa jiraadha wal jabeeffadha watakkaafin hiraarina jaalala halal oofadha watakkaafin hiraarina jaalala halal oofadha guyyaa keessaniitu gahee gammachuu birraan umriidhaan jireenyi keessan haa tolu jiraadha jiruu gaariidhaan jaalalaan wal jiraachisa fakkeenya namaa taha jiruun teessan haa bareeddu gaddisaadhaa fi maftuhaan jaalalaan wal jiraachisa fakkeenya namaa taha jiruun teessan haa bareeddu gaddisaadhaa fi maftuhaan haalaaf amala si ilaalee hedduutu isii jaallate gaa'ilaa wajjin jaarrachuuf meeqatu isii ilaallate hunda keeysaa si taasifte filannoo jireenya isiin atilleen isii jaaladhuun waa hunda irra caalchisi hokkoflii wajjin seeqadhuun gammachuun fuula si ibsi waan isiin feetu guutii fi qalbii siitis gammachiisi atilleen yaa aruustitti jaarsa kee jabeeffadhume arrabuuda alaa galti
galtee niyya keetu siif guutameen atilleen yaa caruustittiin jaarsa kee jabeeffadhume arra booda alaa galtee niyya teetu siif guutameen guyyaa keeysaniitu gahee gammachuu birraan umriidha jireenyi keeysan haa tolu jiraadha jiru gaariidha jaalalaan wal jiraachisa fakkeenya namaa taha jiruun teessan haa bareeddu gaaddisaadhaa fi maftuha jaalalaan wal jiraachisa fakkeenya namaa taha jiruun teessan haa bareeddu gaaddisaadhaa fi maftuhaan halaaliin yoo wal jaalateen gammachuun wajjin jiraata walirraa ni haa qabaannaan yoom qalbiin wal irraanfata gammachuun jiruu jiraadha isin warri aruustota faaya kakka jalee lameen isintu waliif dheebuta isiniif gammadee namu maatii fi firaa fi aalii kan fagoo fi dhihootilleen gammachuu isaanii milaalii gammadee qoqqofluu malee gadda waa hin qabu fuulli babbareeddu leellameenii qindii jaalalaa ilillii gammadee qoqqofluu malee gadda waa hin qabu fuulli babbareeddu leellameenii qindii jaalalaa ilillii jaalala maleen jaaramtu bultimii oytuun akkana hoggas tartiiba arkattiin taaligaan alaa fi mana baarakallahu lakuma jiraadha wal jabeeffadha waa takkaaf hin hiraarina jaalala halal uffadha waa takkaaf hin hiraarina jaalala halal uffadha dubartii akkam bareeddu bareedinni heerumsiise garuutu haalaaf amalli isiidha manaa deebise jecha akkana ja'amu khaaname takka dhageesse maal jechuudha hiiknisa siif galtii hoggansiif ibse yoo akhlaaqni gaariin tahin nama wajjin waliin galtu itti hammanan sidheeysa namni si wajjin jiraatu itti hammanan sidheeysa namni si wajjin jiraatu jalqabaa wal beekuurallee waliif beekuudhaatu wayyaa yoo waliif beekee bar namni wajjin jiraata nagayaan jaalala maleen jaaramtu bultimii oytuun akkana hoggas tartiiba arkattiin taaligaan alaa fi mana baarakallahu lakuma jiraadha wal jabeeffadha waa takkaaf hin hiraarina jaalala halal uffadha waa takkaaf hin hiraarina jaalala halal uffadha guyyaa keeysaniitu gahee gammachuu birraan umriidha jireenyi keeysan haa tolu jiraadha jiru gaariidha jaalalaan wal jiraachisa fakkeenya namaa taha jiruun teeysan haa bareeddu gaaddisaadhaa fi maftuha jaalalaan wal jiraachisa fakkeenya namaa taha jiruun teeysan haa bareeddu gaaddisaadhaa fi maftuhaan guyyaa keeysaniitu gahee gammachuu birraan umriidha jireenyi keeysan haa tolu jiraadha jiru gaariidha jaalalaan wal jiraachisa fakkeenya namaa taha jiruun teeysan haa bareeddu gaaddisaadhaa fi maftuhaan jaalalaan wal jiraachisa fakkeenya namaa taha jiruun teeysan haa bareeddu gaaddisaadhaa fi maftuhaan